فينا جهز لها كم، قريت لها كل شيء جديد غير عن اللي كانت تستخدمه عملتي الاولى، المخده واللحاف. فينا جهز لها كم طقم، تقريبا 4، بس لاني ما اعرف صراحه كم قياسها بالضبط، فاحتياطا ما اخذت لها اكثر من 4. غسلتها وكويتها وألقتها. وفرت لها كل شيء يخص النظافه، الشامبو، الشاور جل، البلسم، الادوات الشخصيه، المعجون الاسنان، فرشه الاسنان، عوادل الاسنان، تقريبا كل شيء راح تحتاجه وفرت لها. جهزت لها شويه سناكات لانها بتوصل في الليل فممكن እናንተ ani kan jedhu bar yeroo tokko tokko mana jirtu san manni hojjettu sun mee madaamii keessatti viidiyoo kana sheer godha adaraa sinin jedha sheer godha dhugaa sinin jedha kan akkanaatunis jirti madaamiin akkanaatunis jirti kan fataa nama guututunis jirti jechuudha na takka garuu kan shaamboo takka namaaf finne kan qibaatii takka faalziinii kan namaaf finne dubar mataa anaatirra nama ba'a jechuudha kan humna namaa qofa barbaaddu kan waa tokko namaaf hin goone inaante ani bar viidiyoon kun minaa adabsiisa sababa kicini garuu irraa haa barattanii irraa baradhaa jedheen sinii fidaara malee nu warra viidiyoo hojjetuuf garuu rakkoo akka qabu hin beektu kanaafuu dadhabbii keenya laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa waan gaarii nurraa barachuu barbaada laayik sheer godhaa dhugaan sinin jedha biyya arabaa nu bilcheechite nu qinceechite akka miidiyaatti ol baanee dubbannu nu gooteerti waan ta'eef obboloota keenya kan nu duuba dhufaniif warroota ganaa dhufanii hojjetaniif akka barumsa ta'ee ergaa irraa argatanii gara hojiitti jijjiiranii viidiyoon nuti isiniif hin dhufne jechuudha. Yeroo baay'ee dirqama keenya nus beekuu qabna madaamis dirqama ishii beekuu qabdi. Garuu madaamonni donqooroon kan sammuun isaanii yaaduu hin dandeenye mirgaa fi dirqama isaanii beekuu kan hin dandeenye ni jiru jechuudha. Waa hundumaa sarraatinyuma irratti dirqama kan godhan ni jiru. Garuu dubbiin akkasii miti. Kan akka madaamii tanaa ni jirti. Qashtiin akka madaamii kana dhugaa dubbachuudhaanis mana kanatti jechuudha rakkoo akkana galata waaqayyoo dhugaa jira kana waan hamaadhaan isaaniin kaasu. Kana naafidaa hoon jedheen birrii fidinaan jedhaniin beekan naafiduu jechuudha. Naafiduu galata waaqayyoo. Tokko hin jiru jechuudha kan sarraatinyaarraa birrii luqquuman. Kan birrii luqquumani jechuudha. Saniinummaa wanta bitan san gatii olaanaadhaan bitanii kan sarraatinyaa kasaarsan. Kan birriin isaan irraa argatan isaanumatti kan deebistu jirti sarraatinyaan hedduun jechuudha. Wanni kana isin jechuu barbaada. Madaamiin tuni sarraatinyaan tiyya gara Itoophiyaa galtee jirti jette. Dhageechanii gara Itoophiyaa galtee jirti. Erga gara biyya galtee baatii 4 guutteerti. Hanga baatii 4 kana kutaan ishii qollofamee taa'aa ture. Har'a garuu sarraatinyaan tiyya deebitee naa dhufaa jirti. Kutaan ishii akka qollofametti hafuu hin qabu waan ta'eef kutaa ishii banee tanan tokkoffaa irratti algaa ishiitirraa qabdee algaa ishii firaashii ishii awusaa ishii biddilibsi ishii hundumaa kan dura san baaftee baladiyaatti yookaan isbaalaa qoshaashatti gattee haarawaa galchiteef. I love you madam haarawaa galchiteefi haarawaa galcheefi jira. Sababiin isaa kun amma awaaraan irra turee jira. Ishiin amma karaadhaa dhufti dadhabdeerti irra rafti. Kanaafuu ganaa har'a irra raftee boru yoo miicite dhukkubsachuu dandeechi waan ta'eef waan haarawatu ishii barbaachisa. Ishiin illee akkuma kan keenya namaadha. Kanarraan immoo shaamboo qibaatii hunda isaatuyyuu kan duraan isheen qabdu hunda baasee tana gate. Har'a kunoo shaamboo maajoon sinaanii faalziinii wanta hundumaayyuu kan ishee barbaachisu hundumaa kunoo biteefin jira akkanatti tartiiba galcheefin jira. Yuunifoormii ishii uffata hojii yookaan yuunifoormii ishii kan duraanii san baasiin gate amma immoo firee 4 biteefin jira. Kanarra bituufiif immoo yookaan ishiin qannastee dhufte yookaan furdattee dhufte waan ta'eef saayizii ishii waan hin beekneef yeroo dhufte immoo saayizii ishiitirratti nan bitaafi jettee haala kanaan hojjetti. Kutaa sarraatinyaa kana bichaa osoo hin godhin kan ixxurra kan bareechiturra kan immoo wanta hundatti qeyyerturra kan maal gootu jechuudha. Kan bukuuruu itti urgeechitee shittoo itti urgeechitee fataa goote jechuudha. Yaa Rabbi kun amma manni akkanaa kunis abjuu natti fakkaate viidiyoon kun dhugaa dubbachuudhaaf innaa koomentii madaamii kana jalaatti immoo gariin ina shiqaaphatti sobdi viidiyoodhaaf kan jedhan jiru ijoolleen keenya. Akkasumas madaamonni gaggaariin immoo waanuma gaarii barreessuu fi madaamonni immoo hamtoonni kan waaqota akka namaa gochuu hin dandeenye immoo akkasumatti waan hamaa barreessu jechuudha. Waan gaarii biyya lafaa irratti namaa gochuun samii gubbaa irratti faayidaa argachuuf jechuudha ilma namaatiif. Madaamii tana sirritti waan quraana qaraatuuf waan sirritti waa'ee amantaa waan waaqayyoon namaan jedhu waa sirritti beektuuf sarraatinyaa tana akka ilmoo isheetitti ilaalte malee waa biraas hin fakkaatina. Sinii galee namni waa'ee amantaa fa'aa keessatti gadi bu'ee amantaa kamuu haa ta'u
amantaa abbaa fedhe haa ta'u nama tokko cunqursi miidhi waan takka hin fidiniif mana kee fidiiti dhaani waa tokko hin fidiniif rakkisi jedhu hin jiru. Miskiina gargaari. Waan isheen barbaadu waan inni barbaadu godhiif jedha jechuudha. Inna nuti barradha mana namaa kan jirru miskiina. Sababiin isaa gadi baanee waan fedha keenya bitachuu hin dandeenyu. Waan garaa keenya godhachuu hin dandeenyu. Waan isaan nutti kennan qofaadha nuti kan fudhannu jechuudha. Mitiire? Inna kinoo haala kanaan kan akkanaatu ni jirti. Obboleettii teenya takka tokkana naan jedhee beektanii ani ergan biyyaa dhufeetii waggaa tokko guuteera. Hanga waggaa tokko kana madaamiti waa takkanaaf hin bittu. Waa takkanaaf hin bittu. Keessa darbee daa'ibberiin na jalaa dhumate gaafa san bireediin kiyya narra jira. Waanan uffadhu dhabee dhiinni uffata kiyya na tuqee waan godhu dhabee akka godhu wallaalee intala ishiitiin naa kenni jennaan birrii as kenni dhaqeessii bitanaan jette. Ishee haganaa bittutti firee takka naa kennennaan birrii as kenni amma dhaqeessii fida malee kiyyarraa fuudhee siin kennu naan jette. Kunis jira bar manni akkanaa kunis jira bar ijoollee. Garuu immoo kana immoo kunniin immoo madaamii tana faana lakkaawwamtiire ishee tana faana laallamtiire dhugaa dubbachuudhaaf kan waan eebbise ni jira jechuudha. Waaqayyoon ammallee irratti aashee eebbisu dhugaa. Ila galaashii boruu ganamaan jannata seenuu waan gaarii hojjechuu samii gubbaatti mana ijaarrachuun haala kanaan nama barbaachisa. Inni hordoftoota keenya kan nama waan gaarii hojjeturra waan gaarii baranna. Nama waan gaarii hojjenirra waan badaa hojjenna. Garuu immoo ani kanan sinin jedhu ijoolleen mana badaa jirtan kan madaamin sin cunqursitu yoo jiraatte jechuudha. Mana akkasii warri jirtan odoo rakkattan osoo dhiphattan mana san keessatti hojjettanii waggaadha waggaatti hin dabalina. Yoo dandeechan kontiraata keessa fixaatii keessaa galaa. Yoo dadhabdan birrii keechanii maallaqa keechanii tiikeettii muradhaatii galaa. Waaqayyoon biyya jijjiirrachuun bu'aa qaba. Yoo sammuu yaada qabaatte, sammuu hojii qabaatte, kaayyoo qabaatte ta'e mana ibiddaa keessa taa'uu irra mana san yoo jijjiirratte tokkorraa tokko waan gaarii argachuu dandeenya. Ani dhugaa isiniin jedha peerutii deemee hanga waggaa tokko rifeensi dabbasaa kiyya hanga narraa buqqa'utti na gubde madaamii jechuudha. Waan madaamii sun na goote seenaa isaa guyyaa tokko nan dubbadha jechuudha. Inna dhumarratti gaafa waggaa guutu wanti hundi humna kiyyaa ol gaafa natti ta'uun galuu murteessa. Yoo midhanni kun bara 2011 jechuudha akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Inna birrii kiyya diinaara 200 baasee lala 200 doolaara diinaara sun ta'an doolaara 200 baasee peerutiidha. Gara Itoophiyaa tiikeettii maallaqa kiyyaan muradheen osoo kontiraata hin fixin gara biyya abbaa kootii gale. Waa baay'een sirreeffadhee waa baay'een milkeeffadhee nan dhufe kunoo carraadhaa sanuu bar meeqa naa kaffalti seetani 200 naa kaffalti. Ishiidhaan jechuudha mana ishii guyyaa hunda fossa. Birrii saniinuu birrii biyya peerutiin naa kenniti. Birrii sunuuyyuu anatu birriidhaan doolaara bitaa jechuudha. Birriin peerutiin Itoophiyaa yoo deemte faayidaa takka hin qabdu jechuudha. Anatu doolaara bitata birrii hiyyaan garagalchee jechuudha. Doolaara naan keetu dudduute. Haala kanaan rakkachaa waggaa lamaan hojjedhaa didee biyya kiyya galee kinoo waan carraa waggaa tokko biyya koo taa'ee bara 2012 kunoo biyya Saudi Arabiyaa dhufee haala kanaan fataadhee hojjetachaara. Galata Rabbii, galata Waaqayyoo manni amma jiru kuni wanta na miidhe tokkollee ofirraa hin qabu jechuudha. Hojii hojiidha. Hojiin baay'ina hojii isin yaaddachina. Mana kamuu taanaan hojiin ni baay'ata. Waannan madaamii yoo sitti hin dubbanne ciqinciqiin mana san keessa hin jiraanne hojii kee hojjettee yoo fixatte immoo boqonnaa yoo qabaatte akkasumas immoo wanna ati barbaaddu madaamii yoo sii goote hojiin maaliif haga fedhe hin baay'an mana ciqinciqiin hin jirre omaa sitti fakkaatu. An akka hojiin baay'atuun akka dalagaan baay'atuun mana kana hojjedhu ture. Garuu immoo hojiirra amalatu nama barbaachisa. Namni amala gaarii qabu dhagaallee mana sitti ofalatte mana kaas diigee ijaaru dosin jedhan omaa sitti hin fakkaatu waan ta'eef anuufii kiyyaafan bareechuudha. Kanaafuu mana tokko cinqamaa dhiphachaa caqacaqamaa hin taa'inaa. Galaati qeeradhaa biyya jechuudha. Biyyuma ciqinciqii qabdu santuun deebi'inaa. Manni hundumtuu akka waan biyya akkas ta'eetitti ilaalati biyya jijjiirradhaa jechuudha. Anama peerutii jechuudha. Ijoollee waa'ee peerutiin haasa'u miti. Ani garuu peerutiin hundumtuu manni hundumtuu akka waan mana ani ba'ee sanatti fakkaata jechuudha. Sururna jedha baqa hin jaaladhu waan hin miidhameef. Isin galee kana fakkaata.
Egaa viidiyoo kanarraa waa baay'ee barattan jedhee yaada. Turtiin wajjin guutaniif ulfaadhaa galatoomaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Mana kana immoo laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna.